Angajirate ol rabbuun waadee reessu. ለቀበሌ 08 እንዲህ በጎ አድራጎት ላበረከቱልን ለአቦ ከድር ጁሃር በጣም ጥልቅ የሆነ ምስጋና ነው የምሰጠው። በጎ መስራት ማለት በአላህም በኩል ትልቅ ነገር ጽድቅ ነው እና በዚህ ቀጥልበት በጣም እናመሰግናለን ነው የምንለው። ገለቶ ባባ ኤልያስ አረጉያ አራማት ይራኔ
Kabalee duwwaa saddeetii fi bulchiinsa magaalaa Direedhaa waliin ta'uudhaan mana bareedaa kana fakkaatu warra kaarraan tana taa'isanii jiranii baay'ee isaan galatoomfanna Kadiir Juwaarii fi kabalee duwwaa saddeet bulchiinsa Direedhaa hundinuu warra daddaboota gartee akkana mana irra ijaaruu isaaniitiif baay'ee gammanneetu jirre galatoom. Guyyaa irraan tana waadatti qophii haati kana irratti yaada qabduu fi haalleen jiru ramee waan takka takka nu ibsi. obboleessi keenya Kadiir Juwaar haanu jiraatu umrii nuuf haa dheeraatu hanga jiraatee ol rabbi umrii nu haa dheeressu. Amiin. Akkanatti miskiina irraa jijjiiree onna godhu jira. Haalii fi ollaanis akkana bahanii kun kaddamanii isaas karaa nagayaatiin qajeelchanii jiran gammachuun teenya tana fakkaatti. Galatoom. Mee guyyaa har'aa kana maaltu akka jiru adde boontu maaltu jira maal gammadu. Maqaan kiyya Boontuu Ahmad Naanjaa. Dhugaadhaa hawaasa keenyaaf bulchaan keenya. Har'as kanatti adda duree ta'ee uummata keenya dhaabbatee bikka kana ijaaree dhufee waan kana laalee har'a asirratti hirmaatee hawaasa keenya osoo akkanan jedhin osoo nuun tuffatin hawaasa keenya keessa gabbee har'a hawaasa biyya kana laaluudhaan gammachuu fuulduraati isin ja'a. Hayyee ulfaadhaa kabajoo maal sinaa kabajoo. Ammallee rabbi waliin haa deemu. Hawaasa kiyyallee kana daran rabbi naa hirribaa kaasu. Hawaasa kiyya kanaan narraa rafu jira. Hawaasa kiyya rabbi hirribaa naa kaasu. Amiin sinin jenna hawaasa kiyya rabbi hirribaa naa kaasu. Amiin. Kasoololii afura keessa bahe. Kamusa shuumoo amaan keessa bahe. Amaanaa isaa naa baasu. Ammoo warra wal jala deemu rabbi nu haa godhu. Amiin. Oofika nu haa kennu. Amiin. Warra wallaalaanis wal qabatee. Beekaa jala deemu. Gangafa jala deemu. Rabbi nu haa godhu. Amiin. Feenaa laalee deemu kuni. Wallaahi darajaa guddoodhaa rabbi itti haa ida'uuf. Amiin. Duraasaa deemu. Amiin. Duubaasaa deemu. Amiin. Aboo nuusu rabbi waliin nu haa galchu. Amiin. Warra alaa galee daa'ima tuttuuta. Amiin. Warra alaa galeetu shakkoora alaa duubaa tuutuu beeka. Amiin. Warra suuta duubarratti tahafee tuutu rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbi izzati ما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين يا كريم Dir arraga guyyaa irraan tanaa kuni guyyaa gammachuuti. Mee gaarra guyyaa kana waan isinit dhagamee fi gammachuu teessan. Mee aslaala gamana laalaa. Hayyee. Egaa gammachuu irraa mana kana irratti isinif godhamee irratti waan qabdanii fi du'aa'ii kantiibaa keenyaaf gootamee. Amiin. رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله. لا